ጅራ እልማን ወሎ ጅርቱ እልማን አልቦ ጅርቱ እልማን አልቦ ጅርቱ እልማን ወሎ ጅርቱ እልማን ፍንፍኔ ጅርቱ ጅርቱ ጅራ እልማን ኦሮሚያ ጅርቱ ጅራ ጅርቱ ጅራ ጅርቱ ጅራ Jesus,
I'm not sure, yeah, man. The girl is going to be older. So, what's this up? Huh? I mean, what's up, man? I mean, it seems like it's a good amount of people here, but. I mean, like, you're the one that the friend is in that and yeah, I hear that. It's just you're the one that's Amadin. Amadin. Sir. Are you sure? I just took it off. You're going to have to hear all of them. Huh? We're good with that. We just don't want to see anybody get hit because all the cards are. Thank you.
walloluudhaani miti namaa walin loliina walloluudhaan odoon ta'in seeraani OMN OMN neessa jirta kello kello go over there no walin loliina but we have a right to protest we have a right to sit down They need
Abi is a liar. Abi is killing the Roma different. Abi is killing the Roma different.
Happy return to Mali! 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 Happy return to Yes, is for a Janukesa. Ethiopia.
llegando. Yo, yo. DC. You're
So give us 1 second. Officers, we have a question.
Our question is, we've been here since early in the morning. Our question is not answered. Nobody want to come out and talk to us. But one person come and try to get the service. They should be closed for service too. If they don't serve us, they should close us for those people too. Look, fair, fair. United States is a country of fair. Listen, we are fighting for our rights. We are fighting for our rights. They need to serve us. We are a citizen of this country, Ethiopia. So, if they are serving other people, we ought to get service too. They should say no service today. It's closed for service. Well, Agajra, Jirtu, Nundi Kesan, Jirtu, Mesa Galen Kesan in Nagamu, Jirtu, Malta, and Jirtu, Amale Jirata, Amale Bayata, Wakayos in Abisu, Duran Dursene, really, we thank the American government. Really the security, all the security guard, American. Okay, well, Nui, Motuma America, Galatefanamiti, Ingalatefanamiti, we thank the American government, right? We are here for freedom, right? We are here for justice, right? So we are demanding justice, right? No one comes here to get service in the morning. So the Ethiopian embassy here has to come out and talk with us, or he has to allow community representative to talk with them. This is the first opportunity that we give them, right? Yes. Ignoring us is ignoring demand of justice. Yes. Ignoring us is ignoring demand of equality in Ethiopia. Yes. So we do not allow someone to come and bypass and get service without just nobody talk to us and ignoring us, right? Yes. That is what we're demanding. And the officers here saying, just please, just do like you are doing right now. Just leave that area. But still, we are waiting for a peaceful question to just waiting for them. We can say whatever you like. That is the freedom of speech. So we are demanding justice. So tasgabati oddo kanarratti undumti kessa mirri kessa nutuntu kamin jararra wa egne dufne wa egne dufne gati kana wa egne dufne asumatti wa nagar sistanu addunya ratta gar sisati yo barbadan gadi ba ani asof sisanu male namato ko duwan werga jadani namito ko mo akamiter gudan de nyandande yo barbachi sata namito ko gale dok kotati ummata asof sisa jede itime debi udanda kana chala wana sa unkabuna bito kolle ke sagale kana fisafi mo officeri dumti yu itimnaninga gati kana gafi ke sana sabatta gafatu mirta chosani tifu police. It's up to the embassy. You have a problem with him going in? Send a horn to the embassy.
Jail 2! Jail 2! Jail 2! Do you have a problem with them going in? Yeah. They're chanting your busy. Jail 2! Gotta be what y'all say. Jail 2! Jail 2! Get out of jail 2! Jira! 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 Get okay! Hey! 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 Embassy Bay! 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 Get out on the bay! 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 What is wrong with this mic? Down, down, nothing now. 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 Down, down, down down and pursue nothing now. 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 Use your anger to yell. Down down and pursue nothing now. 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 Nothing he should be for new. Nothing now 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 he should be for new. We stay with carrots and carrots. We stay with carrots and carrots. Free Oromia. Free Oromia. Free Oromia. Free Oromia. Free Oromia. Free Oromia. Oromia shall be free. Oromia shall be free. Oromia shall be free. Oromia will be free. Oromia will be free. Oromia will be free. Oromia will be free. Free Jayal Muhammad. Free Jayal Muhammad. Free Jayal Muhammad. Free Jayal Muhammad. Free Bakala Garba. Free Bakala Garba. Free Bakala Garba. Say it loud. Free Bakala Garba. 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 Free So they're not gonna they said they're allowing one person. So that somebody go. They said no. They said no. They said unless they let all of the religious leaders, then we're not gonna do it. Somebody out. Free Oromo journalists. Free Oromo political prisoners. Free Oromo political prisoners. Free
out all my political prisoners! Free out all my political prisoners! Free out all my political prisoners! Free out all my political prisoners! Free out all me out! Free out all me out! Free out all me out! Gotta be what y'all say! Free out all me out! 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 I don't mean nibbly something! I don't mean nibbly something! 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 Justice for Ajalu! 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 El mano lo mo certo! Jirra! Certo! Jirra! Ajalu certo! Jirra! Certo! Jirra! Kawar certo! Jirra! Certo! Jirra! Certo! Jirra! Certo! Jirra! What the fuck? It's the money going back, killing us. It's stop the service, please. Police officer. Police. We needed officer help, especially. We needed help. No, it wasn't on. These people killing us. Now for tomorrow, God is time killing us back home. He coming back tomorrow or next tomorrow. Adam is not working. We needed your help. We believe you guys. You believe you are safe. No, we believe you. No. You guys, you have done that study for us. We coming not to Facts. We have things to do for our children. We are past there. You guys are ready for me.
You make the boost go down. It was 2.1. It was 1.3. It was 2.4 when I had it. It was 1.3 when I had it. Then let me say, don't ever forget that dream. You will not take it. Look at this number. Bring it out. Yeah, that's it. Killing three year old. He's a killing woman. He's a guy. He's a diet. Abi Ahmed is a diet. He's a killing every day. 300, 400. Please understand for us. We are standing here for kids, for the mother. If you have mother, everybody have mother, father, wife, children. Oromo Jitu! Kaliwa Jihase! Oromo Jitu! Oromo Jitu! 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 Nagamu, let them hear you. Oromia Nibiri Zomti. Oromia Nibiri Zomti. Oromia Nibiri Zomti. Oromo Jitu. Oromo Jitu. Oromo Jitu. Oromo Jitu. In Nagamu, Oromo Jitu. Itwale Borana Jitu. Itwale Guji Jitu. Itwale Jima Jitu. Itwale Walaka Jitu. Itwale Shawa Jitu. Itwale Bale Jitu. It's all right.
jirtu ijoolle wallagga jirtu ijoolle oromo jirtu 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 innagaamu jirtu jirtu what do we want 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 innagaamu what do we want when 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 free our political prisoners in the Gamu free our political prisoners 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 Warakara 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 Akahola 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 Warakara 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 Akahola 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 Kero K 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
Guyyaa har'aa hundumti keenya abbootiin amantaallee asitti argamnee jirra. Yeroo akka kana ta'u Waaqayyo nu jajjabeessa. Obbolubee gara kana nu kotta akka nu eebbisa ijoollee kana qeerroo qarree kana nu eebbisa abbootiin amantaa uummata kana jajjabeessu uummata kana hojjiin yeroo rakkoo akka kana uumamu hojjiin dhaabbachuun dirqama gatii ta'eedhaaf amantaadhaan Oromoo waliin qoodu amantaadhaan Oromoo wal qooda. Oromoon amantaadhaan waliin qoodu amantaan hundumtuu naannoo Oromiyaa keessa akka mirga amantaa hundumtuu akka barbaadetti akka amanu yoo biyya keessa dimookiraasii ilaalanii naannoo Oromiyaa mana tokko keessallee amantaa baay'ee jira miti wal kabajee jiraataa miti kanaafuu qeerroon mirga gaafanna malee mirga namaa miti kan nu Oromoo jara hidhamanii jiraniif jara ajjeefamanii jiraniif jara miidhamanii jiranuuf iyyuu gaafachaa jirra kanaaf iyyuu abbootiin amantaa nu eebbisu nu jajjabeessu sagalee nu jajjabeessu qeerroof qarreef uummata Waaqayyoo kanaaf nu himu koominiitii Oromoo keessaa naannoo DMV abbootiin amantaa uummata Oromoo tajaajilan asitti argamanii jiru waaqeffataa keessaa obbo Lubeenii fi obbo Baqqalaan as nu wajjiniin jiru. Sheek Mohammed Abbaa Biyyaa jara maskiida keessaallee bakka bu'anii musliimota bakka nu bu'anii jiru akkasumas paaster Anteneen yaadattu miti paaster Anteneenis kun olaanu gidduu jiru nu jajjabeessu paaster Kennesaan gidduu jiru akkasumas obboleessi keenya Daakoon Lammeessaa Kabbadaa nu gidduu jira hundumtuu nu jajjabeessu kanaafu obbo Lubee wotta nu eebbisaati lamman keessanii achimmoo sheek nu eebbisan. Tole jarana jarana baga baga sitar kamtani yume kete adu te o ate odo sin lebin ota gara gara ega ama nane bisa aka ada oromoti oromon waqa tokkotti bula oromon Waaqa nu uume waaqa duumecha uume waaqa lafa uume waaqa samii uume waaqa urjii uume waaqa nama uume bishaan uume wanni uumaa waan hundumaa tokkollee isa malee kan jiraatu hin jiru hundumtuu isaan malee jiraachuu hin danda'u oromootti deebina. Oromoon kan waaqni nuu kenne biyya waaqni nuu kenne humna dhabneet humna alagaatiin abashaa duwwaameti faranjii dabalatanii araba dabalatanii turkii dabalatanii biyya keenya biyya oromiyaa nurraa fudhatan kana seenatu nutti hima eega nurraa fudhatanii booddee. Nu gabroomsanii kan danda'an kaasitti gurguratanii karaa Jibuutiitiin biyya Arabaa keessatti facaasanii kanaaf lafa isaa irratti lafa dhabee
mirga saadhaa waan inni qabu hundumtuu diinan jalaa fudhatame oduma wallaassoo godhuu takkaan adabanne hamma arraa ga'e. Egaa arra isin joollee hoggaanan biyya kana dhufee dhaabni Oromoo asitti jalqabamu irra jiraan keechan hin dhalanne 72tti kun isini dhaloota amma haaraa jirtan jarana hamma yoomitti miidhaa dhaallaa nun ga'u dhaallee hoggaa 150 dhaalaa jirra. Jenereeshinii dhufutti immoo isin hin dabarsitu moo kanumarratti dhaabbata jenereeshiniin amma jiru kun hin moo'ameti duubatti hin deebinu meti jaarana waaqa tokkicha abamneeti yaa waaq nu mirga namaan barbaannu biyya namaan barbaannu biyya keenya irratti nu abboomsi. Abbaa biyyaa nu godhi biyya keenya kan nurraa fudhatamte nu deebisi abbaa nuyi ilmaan. Lafa jala gaddabarsi nama jibbineeti miti warra nu balleechu ofirratti wixiranna mirga keenyaaf adabannee harkan kennannu kanaaf waan illee nama mirga ofiitii lolu falamatu sirriidha jedha waan inni nuu kenne ittuma dhiifnee hoggaa laalle kuni balleechaa guddaadha mirga qabnu san deebinee yaadeeffannu. Hattuun nu jalaa fudhate yaa waaqa mirga keenya nu jalaa nu deebisi waan inni wajjiniin yaa ta'u gurri keenya gurra nagaa yaa dhaga'u nus waliin nagaa yaa horannu jaalaltee nu waa kennu tokkummaa keenyaa jabeechu warra roodoon dhufin ooles bakka jiranitti waaqni isaan wajjiniin yaa jiraatu warra qawweedhaan lolanis qawwee isaanii koftu yaa taatu kan diinaa bishaan yaa taatu egaa yaa waaq kanaan nu qarqaari yaa waaq si kadhannee jirra kanan ani irraaffadhee dhiise situ beeka hundumaa'u kan garaa keenya atitti naabuuti ani garaa kootin kanuma irratti hin dhaabu. Nu galatoomaa obbo Lubee waaqeffannaa irraa mee'eeg nu galateeffadhaa umurii nuuf hadhee. Taasisuudhaan immoo abbootiin musliimaa bakka nu bu'anii Sheekh Mohaammed abbaa biyyaan immoo uummata keenya nu jajjabeessanii dhaamsa nu dabarsu. Asalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Akkana sika. Hatta wanti dhufnee asitti wal geenyee fi tokkummaa keenya agarsiisuudhaaf as jirra nu biyya keenya irratti oromummaadhaan walqixa biyya qabnaa islaamummaan kiristaanummaan waaqeffatummaan amantii mataa mataa keenyatti nu qabnuudha. Amantiin keenya hunduma keenyaafuu kabajamaadha. Biyya keenya irratti immoo walqixa miidhamnee yeroo ammaa yoo laaltanii jettan sheekolii ajjeesaa jiru ofii mootummaan ajjeesee akka waan amantiin biraa ajjeeseetti dubbata amantii kiristaanaa irraa ajjeesanii afrika islaamii ajjeesetti dubbata garuu
amantii kiristaanaa Oromoo ta'ee eetiin injirufaa jedhanii kan dubbataa turan jaruma Oromoon kiristaanaas nu waliin miidhamee jira, waaqeffataan miidhamee jira, islaamnis miidhamnee jira jechaadha. Kanaaf tokkummaa keenyaan nu hundinuu wajjin dhaabbannee balaaleffachuu, miidhaa keenya akka nurraa ka'u taasisuun, biyya keenya argachuun nurra jiraa jechaadha. Ammallee obbolaa keenyaan nurraa hidhamanii jiru sababa yaada isaaniitiin, sababa gaafii isaaniitiin, gaafii haqaa karaa dimokiraatiitiin gaafatamaniif hidhamanii. Kanaaf warri hidhame kunis hiikamuu qabaa jechaadha. Wanni isaan balleessan hin jiru addunyaa irratti dimokiraasiidhaan haasa'uun, mormachuun, filmaata filachuun hundumtuu waan hayyamamaadha. Mootummaan biyya keenyaa garuu kana jigsee of qofaa biyya bulchuu, of qofaa biyya qabachuu akkuma duriitti nu hacuucuudhaaf tattaaffii godhaa jirra. Tattaaffii kanarraa of baraaruudhaan wajjiniin jabaannee qabsaa'uun nurra jira. Tokkummaa keenya Rabbi nuuf jabeessu, biyya keenya bilisummaa keenya Rabbi nuuf kennu. Hundumti keenyaayyuu sodaa malee jaalalaan waliin dhaabbannee biyya keenyas hafalmannu, nagaa biyya keenyaatiifis Rabbiin kadhannu, bilisummaan keenya Rabbi nagaadhaan ittiin nu haa gahu, tokkummaan keenya jabaatu. Biraamati kee haramarraa himiin beeku subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifuun wasalaamun alal mursaliin walhamdulillaahi rabbil aalamiin. Jabaadha. Like I said, huh? Interview people. No, you want Omen? Yes. Okay, go ahead. Bro, now come with me. Let's interview people. Let's go. I'm about to go outside. Awesome. Oh, be careful. Oh, wait, let's go. Be careful with that. Do it. Okay, good. Hi there. We gotta ask a good question. We're too about to ask. You're asking. Okay, I'm filming. I'm a cameraman today. Did I come to get into that? Okay, I'll have you on hand. Kero! Oh, Kero! Oh, man, let's over by then? Yeah? Oh, man, Gafi Singafan. Singafan? David Gafan. Singafan, okay. Is he really recommend?
hirri baaye gaari da garu namne akajenne takke egnetti inta annufne bakke kuni bakka baaye barbaachisa wante fi nama mor nama barbaana mor paawri barbaana asitte barbaachisa akka gara kenya akka yaanne goru da fi nama baaye barbaachisa namne kenya heddu indufne akka dirretti irratti hirmaatan immo monday to friday ta'u qaba har friday na guyyaa dhumaati odo monday to friday guyyaa hojii kana walitti aansinee dhufne bakka kana shutdown godhuu qabna bakki kun baay'ee bakka bakka importanti dha importanti barbaachisaa adda namni tokko tokko buluu barbaada hin bultani adda ee ani nan bulta hin bultani ani waanuma fedhe godhamuudhaa fi dhufatti hin deemu ati akka anillee akka ta'u nan bulta ee ndoota hirriidha akka baadha hirriidha baay'eetti gaarii dha garuu akkuma inni yeroo boleetti yaa jira naannoon kun walwaamanii too waan jiran jiranii waa iddoo kun cuma jira kanaafuu ijaarsa buluu ijaarsa kun nama baay'ee kumaan jiru xiqqoo dha garuu naan eeggannee gaarii dha irra jiru cuma nama jira galateewumaas jaalala.